ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። Harargeedhaa dumaashiinaan jedhee hawadaay keessatti gaara mul'ata. Harargee miti bargu gammoojjii Baaleeti raayituu. An ummanni Harargeedhaa kana dumaashii jedhee simannaa ajaa'ibaa kanaan minxaafii diimaa hafee osoo na eegaa jiru abadan gammoojjiitti hin galu lakki. Wallaahi bar ijoolleen gammoojjii dammaaf aannanii waan guddatteef jechuudha. Halkan guutuu namarraan bulchu. Halkan guutuu. Alli walli yaasi maal godhu halkan guutuu maal ani harreedha ka halkan guutuu maal godhu halkan guutuu narra. Dhaga yaa farsoo. Qixaatii tokkoffaa akka abduu seenadha makiin abduu see dhaabde sanii dhaabatta. Best of three taphattan, best of three. Halo. Best of three jedha barra akkasaati. Best of three. Wanna Okay. Ka. Ijoollee ganda qaamni dhufe amma rayyaan hin faa ijoollee. Bara. Irratti tap tap godha hundi keessanuu. Jabadha tap godha ishee. Wallahi taaptabiin keessan hadha na boonsite, maashaallah, wallahi galatoomaa dhugaa. Biraa cufame. Jechan isiniif qabu wallahi. Nama meeqatti jala jira Arafaate? 500. Okay, mangiste kiyya ayyee. Ee, wanta nama 500 si jala ta'a. Tole bakka gidee ijoollee jiraatamaa. Situ harkaan qaba, isii harkaan qaba amma wanti. Namni 500 kun okkoo akka nama 5000tti tap tap godha, taaptabii isaatiin argitu. Ayyee. Tap tap godhamee jira kenne sin. Aboo tuttuqa yaa kee. Ada bitaa. Keessanuu tap tap godha. Best Tap tap of three godha. jedhee miliqee. Ayyee. Family, namni 1000 as jirtan kun ijoollee top irra jiran. Top one, top two, follow na godha. Profile baay'isuu jiru kun. Guys, hundi keessaniyyuu asii tap tap godha kaatee hafarsa bira dhaqaa, comment barreessaa, jaalala qabdaniif itti ibsadha. Kaalidoo bira dhaqaatii waan barbaaddan itti ibsadha. Silkii bakka takka dabaluu Asii garuu tap tap godha. kiyya gura addaan kutu. Halo. Ati anaa mala isii beeka. Edan na tumaa bule. Inni taatolu. Hin jaalatta Arafaate? Edan atumaa bulee. Ati maa qixaatee edda profile nan kaatin. Arafaate? Profile maa nan kaatin, edda maa dhafaate jechuudha. App kana buufattee? App maali? Kana. Ka maaliiti? Akkuma TikTokii kana leenca jira, farda jira, wannoo abbaa gadaatu jira, ka akka namicha shayxaana ka wannoo san argitee ka TikTokii keessaa san abbaa gadaatu jira, haadha siiqqeetu jira. Amma maal irratti hojjetaa jirra beektaa? Abbaan app kanaa ijoollee Oromooti. Maqaan isaa Seefuu jedhama. Dhagaye. Ameerikaa jiraata. Maal jedheen an beektaa bilbilaan? Famousoota jedheen. Nama 10 15 tokko list sii kennaa, verify gootafii jedheen. Si galee hordoftoota waan qabduuf atillee jechuudha hin buufattaa. Hordoftoota keetitti illee hin himtaa. Tokkoffaa, amma dandeettii amma rabbi sii kenne kana irratti haadha miskiinaa, haadha dibbee timaatimii kana dhaabbattee akka Oromoon app mataa isii qabaattu goota akka jedhu. Lammaffaa mootu boruuf akka ilmaan kee jechuun ilmaan ilmaan faaxeen faaxi dhaltu, hiriyyoonni kee biroo biroo warri si beeku waan kana lammii Oromoo maqaa akkana akkanaa jedhamu bara haati faaxee faanti famous kee turanitti hojjetame waan jedhu maqaa kee seenaa keessatti galmeessa. Sadaffaa immoo akka dhuunfaa keetitti akka famous takkaatti account yeroo ati baanatte verify sii godhanii kabajaa badhaasa wajjin mana sii kennamaa jechuudha. Maan nu godhan ka badhaasa walii app buufatanii badhaasa walii manan nuu kennan, ka sponsor nurraa ta'anii biyya maqaa keessaa nuun baafne appiin isaan nuu banan maan nu godhan, maal app irraa yoom rakkanne qara nuti. Ati asuma keessa ba'uu rakkatte? Ukkoo Kaayiroo biyya baqaa keessa jirra nuti, maal godhan? Ayyee, amma bar eshi isaanillee yoo ta'e bara amma company appiin kun yoo guddate akkuma company TikTokii kana, YouTubeii kana, Facebookii kana biyyoota garaagaraatti qirincaafi gadhaabateetiniin amma abbootiin qabeenyaa gurguddaa addunyaa kana An jaaree dulloomee jilbaan lafa qabadhee. Intalli tiyya yookaan ammoo ilmi kiyya akaakileen tiyya irraa fayyadamti jechuudha yooma ta'e iyyuu bara. 100, 200 sponsor ta'uu danda'a akkuma community Xiyyaafuu siree jidduun muunni keessaa yaa'e keessa ciisaa akka haadha makii. Makamaan yoo fi xiyya seenaa gaarii keessa jiraadhe dhaloota dabarsu. Family, haati faaxeen qosti qosaa isii dhiisa, Play Store keessan keessa seena, aappii waliin waliif jedhamu buufadha. Akkuma Feesbuukii, akkuma Tiktookii post gochuu dandeetta, bilbiluu dandeetta, everything mawjud. Live seenuu dandeetta, maal jechuu dandeetta, maal jechuu dandeetta. Isiniin qosaa jirti ta'uu fi hin doggonina. Faallaa akkanuma faallaa haasofti. Mee warri aappii waliin waliin buufattan lakkoofsa 1 barreessaa osoo hin sobin. Abdii koo. Guys, abaaboo kennaa amma mee. Ababaa afur qopheessaa. Roozii buufattee, Abaaboo qabattanii bashaasha taa'anii buufattee, eegina. wallahi namni kun buufate, warri amma buufataa Abaaboo jirtan. qabatanii warri mana biyyaa kun ababaa guddaa mee. Roos, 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 roos. Namni afurii moo? Namni afur kan ililli qabu hin jiru. Assalaamu alaikum yaa shamsalana jira. Oo guuttanii? Filiidha amma. Dhumne. የኔ ፍቅር። Family, family, triple, triple, triple. Guys, gargaaraani. Sadii ni family. Family, triple, sadii. Sadii. 500 achi wal guddaa miti. Guddaa miti. Maa guddaa kennuu hin dandeenyu siin jedhani. Hin dandeettane. Family, triple, triple. Kanuma kanaan mataa keessa si tumna rakkoo hin qabduufira. Family, triple no. Kanumaan ofirraa gadi Sultan. Baay'isee, thank you. Galatoomii qaaliitu. Malka. Aboo namittiin namoo eekaa godhu. Osoo isin teettan. Ibar የኔ ብስኩት ይዳበር። Baay'isee, thank you so much. Galatoomii. Warri akkamitti buufanna aappii meeti jettan kunoo. Argaa jirtanii kunoo bulee kana. Silkii akkana qabnaan bar silkii akkas qabee hin nadheen gadda na adabee bar. Top irra kan jiru kana kunoo na bira. Ka top irra jiru kana buufadha, waan isin dhibe gaafadha achuma. Anuu buufadhee haadha faaxee. Inni nu moote bakka. Guys, tap tap godha, abdiin kutatina ammallee warri mana kiyyaa kun bar. 2000 irra jirtu jettanii abdii kutatanii achii fidanii 1000tti darbanii nu mooyatan. 1000 osoo argadhe simoo nama. Maqaan isaa aappiidha, aslii haadha seenaa jedha. Maqaan aappichaa eenyu? Waliin, maqaan waliin. Waliin Waliin jedhamu. jira barreessa. Ka top irra jiru kana, guys, ka top irra jiru kana nama jedha. Ishii aslii biraa top irra jirtu tana baay'isee Naggaasa. Ee, kunoo waliin W kana kunoo maqaan aappii kanuma. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, qajeelaa kana yaa Rabbi hii ati qajeelchi, akkuma maqaa isaa kana godhimee guyyaa takka manuma kiyyatti xiyyaaruma takka mana kiyya kana. Hojjeta garuu noo hin hojjeta. Yaa Rabbi Hin ati dalaga. qajeelchi qajeelama kana hin dandeessu. Guys, tap tap godha, nu jala dhufanii galanii galafatamaa jirra, tap godha. 2000 itti hafuun eegala. Tap tapii miliyoona galuu dadhabdanii. 10, okay. Asli, silkii naa biti, rabbi jedhi. Kuno silkii akkana na godha, kuno wooma isii isa guute hin beeku, kuno yookaan osoo haasaa akkana na qaba, akkana na qaba gadhee na ciis screenshot godhattee duuba kaattee na arrabsiti. Silkii akkamii barbaadda? 24 naa biti. Suuraa appii jetti ijoollee. Waliin jedhaa, barreessaa ina. Waa barreessa, A barreessa, laa barreessa, I barreessa. እሺ I barreessa maal jette? Guys, gilaafii kana keessa gargaaranii. Double irratti ishii ijoollee Gilaafii yoo keette boodaaf jechuudha. Booda yoo gilaafii keette, gilaafii jechuudha, erga doubleiin banamee booda keessa. Erga doubleiin banamee booda yoo keette, money gunii yookaan ammoo 1000 keessa yoo darbite 5000 taati. Gilaafiin amma darbitee lafa dhumatu kun jechuudha. Lafa gubate kun, okay. Booda. Ilili. Imaanuweel kan bareeddu. Ilili, ilili, Abaaboo ilili. 4 guutaa, guys. Ganne 5000 taanaa jechuudha. Guys, nu moote amma lamaan. Seefuu koo, thank you Doubleii so much. qabnaa, gilaafii qabna. Haa fayyadamnu. Amma lamaan. Lamaan. Kofiyaa guuttaneera. Lamaan. Family ما في ዛሬ اليوم ما في ناس. አንቺ akkam bareeda sirra. Thank you, qaalii tiyyaa. Si jala doubleiif hin dhaqqabanne. Mee tap godhaa, yallaa. Tap tap godhaa, takka immoo yennee jirra, akka hin gubanne tap godhaa. السلام عليكم. Warri mana kiyyaa tap tap godhaa, 1000 galchaa, 1000 hin dhabnu. Tap godhaati 1000 galchaa isin. Wallahi 1000 barbaadda. Tap tap godhaa, 1000 galchaa. Eessaa buuta 1000 insha Allah? 1000 eessaa fuuta? Osoo achii warri kan kee warra saree hudduu sosochootu sana ol guuru, an amma 1000. Saree tana bar dabbaan saree tanaatiif kee tokkuma yoo saree tana naa kennan akka waan itti biroo dhuftee dallaftu natti fakkaata. Akka itti ammiira keessa gala. Dhugaa rabbi. Ijoolleen hun beekan. Saree dabbaan isii dabbaa haadha faatee qaba fakkaatan naa kenna, yaan kolfaa naa kenna. I love you, haadha faatee. Giiftii keessaa saree tana jaaladha. Dabbaa shamarran Oromoo keessaa kee jaaladha. በጣም እኮ ነው የሚወድሽ። አታውቂም። Si sodaadha garuu rakkoon jiru. Taadaa maana tuttuutta dabatteen teettoon irraa haqa kan kee beekta. Hinaafa yakaa. Lubbuun jirtii hunduun xiixxii jedhe Oromoo yoo. Ana akkanumas si jaaladha bara. Si jaaladha. Guys! Anamma namatu si shakkee bakka ምናምን hiree sirratti qabuuf malee osoo akkanumatti na wajjin dhidhiqattee ምናምን deemtee taphinaannaatee suura bahaa wajjin kaanee waa fi affeeree na affeertee ምናምን natti tolte malee. Haadhatii an gaafa dhiira ladda siqeetiin jedheef, gaafa dhiira dubbiseefi gaafa akkanatti dhiiraan waliin deemeef, gaafa dhiirti na dubbifte, kunoo dullattiin ilkaan irraa yaa'e martii lafaa kaate. Haadhatii bilaasha wanni jaartiin tante bishaan ho'an na soxxuu jira. An dhiiruma dubbise taanaan kunoo immaama Zinnaash ta ilkaan irraa yaa'e tunniin ta'a. Kottee ofiiyyuu gizee dhiqattu hin qabne tunniin lafarra shoshortee kaati bakka dhiiraan dubbifnaan. Anaafoo maalii na fakkaate? Maati shakkiti sila shamarran ati baay'ee kaafattuudha. Yaa Rabbii kiyya. Osoo akka isaan na yaadan san ta'e waa meeqa jira. Bar shamarri illee dhugaa qabdi. Amma halkan halkan ijoolleen dhiiraa gisee ati live akka ati live irraa baatu ka osoo silkii si jala taa'ee haasaa kee dhageeffatu fa'aa achi hiixatee isiniin buna fudhachuutti jaartii bakka biraatitti quba naqu fa'aa jira. Yani mucoon takka halkan naa Namicha sakkaara. Warri si wanti gubatu wallaalee waan warri jaarsa qabu dhugaa qaba si jibbuu qabaa. Jaarsa qabu miti bar. Hammaan jaarsa hin qabne iyyuu diqquma si'an dhiira wayii maqaa dha'e taanaan. Kaate lafa qoqoqoqoqoqor jedhaa bakka kun akka dullacha roobni tumee kanatti jechuudha. Dullacha horii, dullacha roobni tumee jechuudha. Akkasi qoqoqoqoqoqoq jedhaa lafaa kaati. Dhiirri waa maqaa na dhoofnaan. Birrii sarree fi tana dullaan fudhee walitti dabalannaa, kootu kaa deemnee bashannanna amma fudhe. Dullaan fuudhee. Sababaa kee fudhee wallaahi. Maa? Deemi bakka dheengadda haadha faaxee kennite faayilii san baasii laali jedheen. Nama tokko nu erge, akkasitti maqaa kee search godhanii fidanii birrii walitti aantee jirti, namni erge tokko chaafili jedhee akkasitti harkaa fuudhe na dhoggatanii Sumaaletti ergannaan hin jedhan, seetaa kennuu didanii asin ergine. Jarattiin sun na aarsee dheengadda laal baajaa maqaa isaatiif baajaa jibbu'ee oole. Birrii achii waan biraa jedhanii ergan, inni ammoo asii waan biraa kenna. Si Sumaaletti si ergan iyyuu naan jedhan, asitti ergine, nutti ergine, risiitiin Sumaaletti kuni. Isaan si jammir messageiin bira dhufeera haga yoo Maqaan ta'u kee qabattee. Maqaa original beera biyyaa sani eenyu maqaan kee? Khadija eenyu bada maqaan? Shino original beera biyyaa sanii maqaa kiyyan beektuma. Maqaa beera dulloota biyyaa san commentii irratti barreessimee, biiftu situ waan akkanaa beeka. No, caaltu miti. Saadiyaa. Abaaboo 7 guys. Wallaa maqaa badaan qabu rabbii kadhe baasa boora baasee si garsiisa. Saadii Aadamii maqaan kee? Saada. Maarree aadaa beera gurguddoon jirani waa xiqqoollee. Wallaa. Saadaan akka bar amantii kee amantii musliimaatitti bar saada. Sa'aadaa jechuun milkii jechuudha jetii takka. Okkoo. Haala Warri keenya kalaam. hiyyeessa ture, haguma an dhaladheetiin jedhe horii Family amma sadii baay'ee. Fatheriin kiyya gabaree shan galfate. Eh? Haguma dhaladheefi jedhe fatheriin kiyya gabaree shan galfate. Eessarraa? Eessarraa? Biyyatti asii gabaree qabdanii? Bakka galchan hin beeku, gaafa an biyyaa bahu ammoo gabaree shan qaba fatheriin kenna. An quufumaaf biyyaa bahe. Halo. Ah. Assalaam. Ah. Warri keessan gabaree galfate, maaf baataree jedha, silaayyuu beektanii. Uummata qiraaqin ba'u. Tap godhaa, nu mooyataa jira. Aliidha. እንዴት አረግ? Ichitu nu godha. አዎ جاهز ነህ? አማርኛ ኦሮሞ qofa ነው አንተ አዘጋጅተሃል? Mee oduu isin teettan ashaangulliitiin tun irratti haboottuu xiyyaaf teessan laalaa addaan guuran. Oduu isin teettan tap tap godhinaati. Meeshaa qabdan hundaan tap tap godhaa. Nama 500n jirtan. Yoo harkaan hojjetaa jiraatte lukaan. Maal taatan guys? Itti bubbu'a. Yeroo sadi sadi. Ta jaartii sukkuumataa turte jaartii gadhiisi, tap tap godhi, ka'i boodatti deebita. ከባድ ነው ይሄ፣ ከባድ ጥያቄ ነው። Jaalfadhii hojii. Gaafii kana yoo rabbummaan tokkochi deebise malee waan doktori kophaa deebisuu danda'amu በቃ በኋላ 40 እንገናኛለን። Namichi kun maal akkana itti dawwalan yoo akkana silkii kaaftee iyyaa ooltu taate rakkanne bara. Guys, tap godha, jabaadhaati, akka shaangullitti nurratti hin boonne. Yalla, let's go, kabbisu. አሁን ጥያቄ kana deebisuu live ላይ ስለሆነ ይከብዳል። ቆይ ይደወላል። ደቆ ቦደንባ። Yalla, jabaadhaa, jabaadhaa. Hin goonu. አይ። Adama akka namni natti dawwala. Qoy banagaa. Jaarfatiiloon sa'aatii kana ni rafa, fayyaa qaba uummanni silaa, uuzu billahi. Rakkadhe. Bar uummanni Oromoo kun haguma ati heerumtee dhuma kee arguuf jarjaraara. Maali sila kafna godhanii bar. Fuulli kiyya bakka isiniif hin taane jechuudha. Nagaan turi, bakka wal agaraa fi qira ishii, I love you. Katiin jedhu walitti hin dabalannuure. Habiibi, maal walitti dabalamnaan nyaan ammaa kee gabbaa simee nu dabbaree jira.